Irraa baqadhee beela'ee seenaan na qabde osoo nyaata san guyyaa san quufe jedhee deebisuu baadhe jedhee gaafa seena'e tokko qaba dhugaa dubbachuu. Soora onnee kootii filatamtuu Isaa gaafa wal arganii wal dhungatan ilkaan jaraa walitti bu'e. Cinama tokkoon ilkaan tokko walitti bu'e, ilkaan sharafame jechaadha. Seenaadha kun, wanni kun yoo. Nallee si baaburee sillee na baaburee. Harka fuune, kabajamtootaa fi hordoftoota Mootii Miidiyaa, bakkuma jirtanitti nageenyi kee kan kabajaa isin haadha qabu. Deebi'ee dhufee jira. Viidiyoolee koflaa, viidiyoolee bashannanaa kan akka gaariitti koflinee taphannee wajjin yeroo keenya dabarsinu isiniif qabadhee dhiyaadhee jira. Hanga xumura sagantaa kiyyaatti na faana turaan affeerraa koo yeroo hundaati. Warroonni chaanaala kanaaf haaraa taatan subscribe gochuudhaan maatii keenyatti dabalamaa. Kanneen armaan dura maatii keenya turtan irra deebiidhaan baga nagaan dhuftan. Viidiyooleen kiyya kan guyyaa har'aa viidiyoolee akkaan nama kofalchiisanidha. Wantoota ajaa'ibaa isin garsiisa. Egaa viidiyoo kiyya isa jalqabaatitti wajjin dabarraa. Meegaa viidiyoo kana daawwanneeti deebina. Yaada kiyyas jidduudhaan isiniif kennaati wal kofalchiisaa wajjin turra. Gara viidiyoo jalqabaatti isin dabarsa. Yame. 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 Viidiyoo kana akkuma argitanitti viidiyoon kun waa lama of keessaa qaba. Inni duraa namittiin saree kana jarri lachuu, almost jarri lachuu walii galaniiti saree kana inaafsisuudhaaf, sareenis inaaffaa akka qabu nutti garsiisuudhaaf yaalanii jiran. Loonis ni inaafu. Loon keessaa kan inni inaafne, ka inaaffaa hin goone booyyee qofa jetti Oromoon. Booyyeen waan feetellee yoo ati goote inni inaafu. Booyyee biratti haadha manaa isaa booyyeen biraa dhufee yoo koree yoo yaabe, booyyeen abbaan manaa bira ciisu sun hin dubbatu. Booyyee duwwaadha kan hin hinaafne. Kan isa isarraa kan hafe mixii lafaa irraa eegalee hanga sadarkaa ilma namaatitti namni haadha manaa isaatiif hin hinaafne hin jiru. Garuu asirratti maa inni sun inni duraa isa kana hinaaffaa kana nutti garsiisuudhaaf, yeroo hinaaftu maaliif hinaaftaadha. Fakkeenyaaf amma namni haadha ofiititti hin hinaafu, namni obboleettii ofiititti hin hinaafu, namni nama hin jaalanne tokkotti hin hinaafu. Jechuun jaalallee haadha ofii namni ni jaalata, obboleettii ofii namni ni jaalata, garuu yoo isiin jaalallee qabaatte yookaan abbaa manaa qabaatte ittiin hinaafu. Ati immoo jaalallee yoo qabaatte, dhiiras ta'a dubarri, yoo jaalallee ta'e si biratti namni dhungate ni hinaafta jechaadha. Rakkoon jidduu kana jiru maa inni sareedhaa fi namittiin tun rakkoo addaa walirraa qabu jechaadha. Kanaaf sareen kun itti hinaafe. Kanaaf kun ilaalcha kiyya. Ilaalcha kiyya duwwaallee osoo hin taane kun nature waan jirudha. Namni tokko sababa malee waan tokkotti hin hinaafu. So sareen kuni gaafa abbaan manaa isii bira hin jirre isii wajjin relation qabaa jechaadha. Kanan achirraa hubadhe. Mee ammas viidiyoo biraatitti dabarra. Guyyaa har'aa viidiyooleen kiyya har'aa ammoo hedduu nama kofalchiisanii barumsas qabu ammoo of keessaa hin dagatina. Gaafa viidiyoo kana arge ni rifadhe. Maaliif rifatte hin jedhina. Namni wanni hunduu sirna qaba. Nyaanni illee safuu qaba yeroo nyaattu jechuudha. Amma rakkoon isaanii beela'anii wal saamuu osoo hin taane miidiyama kana irratti akkamitti mul'annee nama kofalchiifnaadha. Waa hedduun nama kofalchiisuun ni danda'ama. Karaa garagaraatiin diraamaa garagaraa, piraankii garagaraa yookaan ammoo haasawuma garagaraa haasa'anii nama kofalchiisuun ni danda'ama. Nyaanni safuu qaba. Gaafa tokko gaafa beeloyte ijoolleen kun akka tasaa Rabbiin beeleessinii gaaf tokko osoo beelofte ni seenoytti. Ani beela'ee dheebodhee seena'ee jira. Maaliif seena'e? Nyaatatti qoosee nyaatatti taphadhee osoo hin ta'in gaafa biyyatti nyaata nyaadhee nyaata quufee ofirraa naga'e jedhee maatii kiyyatti deebise. Gaafa ammoo biyyarraa baqadhee beela'ee seenaan na qabde osoo nyaata san guyyaa san quufe jedhee deebisuu baadhe jedhee gaafa seena'e tokko qaba dhugaa dubbachuudhaaf jechaadha. Nyaanni ani gaafa san quufee ofirraa deebise yeroo sanitti waa takka illee naan godhu, garuu wanni hunduu wanni dalayde tokko karaa hin taaneen dalaydeetii miti, garuma sirna qabuunuu dalaydee yoo bira dabarte tokko ni seenu jechaadha. Ijoolleen kun gaafa tokko seena'uun isaanii hin oolu jedheetumaani. Ittiin koflee jira, garuu wal keessa na harkaa ta'e inni rifadhes akkaataan isaan itti wal jalaa haran. Mee ammas viidiyoo biraa laalleetti deebina. Viidiyoo ajaa'ibaati. Viidiyoo kanas hedduu na kofalchiise beeytanii. Soora onnee kootii filatamtuu koo dawaa jaalala. Soora onnee kootii filatamtuu koo dawaa jaalala. Hamtu tokko illee hin qabu. Viidiyoon kun viidiyoo koflaati. Maaliif kolfite jechuu dandeettan. Amma immoo viidiyoo kana gaafa jalqaba arge ijoollee lachuu sirriitti qaqqabee ilaale, ilkaan isaanii ji'ama tokkoon sharafamee jira. Akkamitti tarii jarri lamaan jaalallee lamaanii walitti viidiyoo walirraa dalagu jiranii, so jaalallee walii taanaaniin viidiyoo walirraa dalagan. Maaltu na kofalchiise? Ijoolleen tun akka tasaa gaafa wal arganii wal dhungatan ilkaan jaraa walitti bu'e. Cinama tokkoon ilkaan tokko walitti bu'e, ilkaan sharafame jechaadha. Seenaadha kun, wanni kun yoomillee waan dagatamuuti. Gurbicha ni beeka, gurbaa inni hiriyaa kiyya, garuu miidiyaa kanarratti sirri wal beekna jechaadha. Garuu na ajaa'ibe gaafa jaalallee isaa inni TikTok irra fidee bifa ilkaan isaanii lachuu ilkaan mul'ifataa walii wannoo jedhan na ajaa'ibe. Jaarsaaf jaartiin laga tokko waraabamu jedhuu miire. Ani gaafa akka jedhan yaadaan, ilaalchaan, wanta garagaraatiin laga tokko waraabamanii wal fakkaatu jechaan beeke malee ilkaaninillee wal fakkaatu, ilkaan cinaa tokko walirraa cabee waan jedhu natti hin fakkaanne. Anyways, hedduu na kofalchiiseera. Mee ammas viidiyoo biraa laalleeti wajji deebina, na faana tura. Yayyab utuun kiyya haadha haadha yaa abraasaatiya aknu waliin dhaabne nu eegi yaa Rabbi. Sa'idoon akkanatti waan dandasu natti fakkaatu beekta, daansiidhaan dhugamatti cimaadha Sa'id. Asit nurraa qabi nallee si baaburee sillee na baaburee waan qood nasiib kiyya kunoo sina uume hin dhalanne dhalattu ta'an si caalchisu ormaata. Viidiyoo Sa'id Baabaati. Sa'id, Sa'idin namni hin beekne hin jirtanii, YouTubera guddaadha, nama Yaman jiraatu. Akkanatti daansii akkana danda'anatti hin fakkaanne, dhugamatti daansanyaadha. Ani yeroo inni nama rakkate qarqaaru, YouTuberoota qarqaaru beeka malee isaa akkana dannasu takka argee hin beeku. Anyways, akka itti bashannantan shakkii takka illee hin qabu. Sa'id jabaadhu, bifuma kanaan itti nuufuu fi komedii jabaadha. Innillee waa hedduu dalaguu irratti beekama. Diraamaa dalaguudhaan ijoollee Yamanii, YouTuberoota Yamanii irra hedduu isaanii, ijoollee amma gugurdattee wanta jette kanniin sadarkaa amma isaan irra jiran kanaan kan gahe isa. Viidiyoo garaagaraa dalaguudhaaf dalaguuniif, diraamaa garaagaraa chaanaala jaraa irratti hojjechuudhaan, YouTube jaraa share gochuudhaan, idea garaagaraa kennuufiin akka guddatan ka godhe isa. Nu ammoo maaliif akka guddannu akka nun goone ani hin beeku. Tarii biyya Yaman san keessa waan hin jirreefi. Oma hundaafuu viidiyoon kii har'aa isa kana fakkaata. Na faana turuu keessaniif hedduu hedduu galatooma. Like gochuudhaan eegalaa, yoo isinitti tole share godhaa. Sa'iid Baabaa biraanillee, jaarsa Sumayyaa isa biraanillee gahaadha. Bareeda jirtaa, jabaadhu jedhaani. Yeroo biraa viidiyoo biraatiin walitti deebinaa. Viidiyoodhaan kanniinitti akka bashannantan shakkii tokko illee hin qabu. Horaa bulaa, deebana. Bye bye.